Maqaan kiyya Afandii Muummee Siyoo Wadaay Waare Holaangee Muudan Eraare Koloo Garaadoo Hariiroo ilma 12 alaati Dirree Dhawaa keessattiin dhaladhe. Har'a qaari'anii ijaa si dahadhe, hedduun taafannee duun tattaafadhe. Wallee bara 1974 irraa jalqabee kunnoo ammallee 2013 Awustiraaliyaa keessatti wallisuun jira. Afaan kana jabeessuun duula guddaa ifiifuu maaltu waliin nu hidhe afaan kana jechuudha. Arabni maal jedha beektaa? Man sharraf nafso fahuwa shariif. Kan nama if kabaje kabajama. Deen afaan keetiin dubbachuun kabajaadha. Afaan kee dhagayuun kabajaadha. Kitaaba kee dubbisuun kabajaadha. That's it. Yaanni koo hodhi haadhu yaa jalallee, jalalaan si jaalamallee. Hodhi haadhu yaa jalalaan fagaatu.